Ogummaa hanqasiillee taatu qabaachuu qaba. Yoo hanqasillee qabaate kunis maarii jedhamee fudhatamuu ni dandaya. Yommuu wani takkalleen hin jiraatin yoo isiin akkanumattuu naaf taha humaa isuma kanaa'u jaaladhe haaluma isaa kana jaaladhe yoo jettellee ni dandayamaa jedhan. Abaduu immoo maariin jiraachuu qaba. Waan taateef haasawamuu qaba akkanuma godhamuu hin qabu. Amma Ummu Suleymii Abuu Xalahaa maalirratti heerumte jedhan. Yoo ati islaamoyte siin heeruma jetteeni maarii siidhaa islaamawuu isaa san gootee jedhan. Akkasitti bakka inni isliminnaa fudhatee sababuma sanitti heerumtee maariin wooma isaan irra wal tahanii. Walladhiina asirratti maa waan itti hidhee qaba. Walladhiina yabtaguuna warra barbaadan alkitaaba jechuun bilisoomsuu mimmaa malakat eymaanukum qaaxaroodhaan maallaqa kafalanii gatii kafalanii if bilisoomsuu warri barbaadan. Kitaaba jechi jiru kun qaaxaroodhatti qabaan.